Namoonni hedduun footoo fi viidiyoo faa barreeffama garaagaraa barreeffama jaalalaa walaloo garaagaraa waan adda addaa waan nafsiin keessan jaallatu lakkoofsa namaa ta'us bakka dhoksattan dhabdanii hedduu yaaddanii miti nan beeka waan kanaa. Kanaafuu har'a immoo bakka isin dhoksattanu isin agarsiisa. Bakka isin dhoksattanu bakka baduu hin dandeenye yoomillee lakkoofsa kana qabaannaan isin agarsiisaa. Telegiraamuma keessan irra qaxxaxaa galtaniiti gaara sarara sadi isii gama gama margaa jirtu kanarra akkas tuqxanii, san booda akkas jala gadi buutanii hogga jettanii wanna kana argattu. Wagga akka tokko akka akkas cuqaastanii kana isinii fida. Egaa akkuma argaa jirtanu an waan meeqa dookimentii garaa garaa asirratti hin qabadha. Maqaa namaallee waan adda addaa akkuma argaa jirtanu asirratti hin qabadha. Isinis qaxxixaa asirratti qabachuu dandeessan. Erga telegiraama keessan irra galtanii telegiraamuma jechuudha. Telegiraamni lakkoofsa wanni isinii galuu qabu, telegiraamni lakkoofsa keessaniin yoo bantanii haga yoomii banuu hin danda'u, baduu hin danda'u. Lakkoofsi sun yoo bade baafattanii siimii sana itti deeffachuu dandeessanii akka waa haaraati jechuudha. Wanni itti waggaa meeqa irratti qabatte baduu hin danda'u. Kanaafuu waggaa telegiraama keessan banattani telegiraama keessan irra akkuma galtaniin sarara gaara gadi kana waggaa tuqxanii save message jettu kana isii akkas cuqaastanii kana keessatti waan barbaadan kunoo footoo bakka mallattoo kana tuqxanii footoo keessan, viidiyoo, barreeffama garaagaraa kooppii godhattanii as kaa'attanii yeroo feetanitti dhuftanii itti fayyadamuu dandeessanii nam tokko arguu hin danda'u. Fuula kanarraa ni balleessitu. Isin yeroo irra galuu barbaadan sarara sadi tuqxanii gadi buutanii wagga keessa galtan akkanatti mistira kana itti fayyadamaa as dhoskadhaa barreeffamaa fi lakkoofsa garaagaraa, maqaa namaa, waan fetan. Galatoomaan isiniin jedha. Tiktookii piroofaayilii keenya gad tuqaatii mallattoo yuutuubii kana tuqaa. Yeroo as isin fide Riyoo Shaafii subscribe godhadhaa. Waahii deemsa biyya alaatii fi barnoota asirratti eeggadhaa. Galatoomaa.